Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmaan Oromoo kan baddaaf gammoojjii kan bahaa fi dhihaa jechuudha. Nageenyi kiyya bakka jirtanitti isin bira haa gahu. Ummata keenya ummata malaaxaa kana gartanii malaaxaa rabbiin dachiin gadiin isaan haa jittu. Ummata malaaxaa kana malaaxaa ummata gartee mataan fayyaa hin qabne. Kan nama arrabsu malaaxaa. Kan diin rabbii gahu malaaxaa ijaa hin qabu ballichi kun faamee maaltu diin rabbiitti isa geesse. Diin rabbii wayii najis akkasaa kana. Diin rabbii wayii xurii akkasaa kana wasaka wasaka akka isaa kanaa miti diinni rabbii jechuudha. Quraanni rabbii wasaka akka isaa kanaa miti jechuudha. Tortoraa wahiin isinii himaati. Tortoraa ija bal'aa kanaatiitu diin rabbii gahaa jechuudha. Egaa kan ilma namaa gartee xureessuuf yookaan hoo ilma namaa gartee qulqulluu akka bishaanirra nadiifaa kana maqaa balleessuuf gartee halkanii guyyaa dhaabbatus malaaxa. Mee wayin isin hima ajaa'iba rabbii. Geerota isaa sanni beektanii silaa fideetiin dhufa yeroo arganne. Akkasii maal jeesisin isin hima kan gartee Oromoo fi Oromoo jidduu seenus malaaxaadha. Ka Oromoo arrabsus malaaxaadha. Isiniifin hima. Jarri malaaxootni malaaxootni maal nurraa fedhan mee ajaa'iba rabbiiti. Malaaxaan maaluma uummata Oromootirraa fedhanii maal muslimummaa Oromootirraa fedhanii maal amantii Oromoorraa fedhanii maal amantii rabbiirraa amantiin ta Oromootii miti. Amantii Oromoon qoftiin hin qabdu. Alam aalam sadeeniitu qaba. Amantii muslimaa tan gartee laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah tan jettu funyoon shaadideynidha. Nama tokkoof yookaan Oromoo yookaan Amaara qofaaf miti kan uumamte isiniif hima. Aalama hundaatu qabaa jechuudha. Kan rabbiin muslimatti godhee uume kan ganama rabbiin muslima godhee uume ilaa yoomillee muslima jechuudha. Boodaafis muslima durattis muslima. Namni isa irraa hin fudhatu namni isaaf hin kennu jechuudha. Kanaafuu uummanni bal'aan kun eenyuu fi eenyu waliin jiruuf eenyuu fi eenyutti akka tilmaammataniif mee hubadhaa mee yaadaa mee sammuu keessa yaadaa mee jecha Jawaar Mahaammad tokko yoo ni fi yaadattan ka ta'e wanni isaan jecha isaan ammaan tana itti jiran kana Jawaar Mahaammad dursee lafa kaa'e jechuudha osoo wanni kun hundi hin tahin jechuudha. Kanaafuu amantiin ta saba tokkoo qofaa miti amantiin hundi walitti qabnaa jechuudha alam sadeenii wajjin walitti qabnaa amantiin ta rabbiiti jechuudha ta kaaliqaati amantii jechuun ta rabbii wajjin nu uume jechuudha. Kanaafuu warri amantii teenya jala naannooytanii yookaan amantii fi amantiin nama walitti buusuudhaaf halkanii guyyaa dhaabbattan insha Allah hin milkooytan hin jee yookaan ijaa bayxan akkuma namicha kanaa ballicha kun ijaa hun qabu ijaanuun arku shira yaada akkasumaan jechuu rabbiin.